Alhamdulillah. Asli mee hin haasofna gaa maaltu maal ta'e seete? Hmm? Yaa? Maaltu maal ta'e seete amma? Eh. Abduseen tokko na dhukkube je'ee Eh. footoo post godhe beeytee? Isaan booda footoo post godhee egaa nuti egaa rabbi si fayyisee jenneen. Haa hime. Bunas Ayyee. dhugaa. Egaa baga rabbi si fayyise jenne booda Abduuseen kiyyaan eenyu eenyutu akka arrabse hin beeku. An sadaqaadha footoo hin poostannee jee. San booda gizeen fayyaanuu isinitti sadaqadha hin jedhu siiti oggu duraa maaliif footoo poost godhe jennee nutis saahibboota kiyya waliin footoo lallaalle jechuudha. Ani akkuma na du'aa naa kadhattaniif hin jiru muudi aliyaazan masala. Abduufeen. Ajaa'ib. Ee ajaa'ib. Oksijinii jaanii waan laaskita tokko fuularra kaayanii rabbi haa fayyisu mee dhukkubee. Ililii takka namni kennin kenna. By the way, Abduufeen xiqqoo dhukkubsatee ture. Xiqqoo bakka dhibee poosti godhanii miti bar qufama waan akkasii kana homaa akkasii dhukkubee kana. Asli waluma qixa dhukkubsannee sa'u anis barna dhukkubuu ture bara amma arra lafaa ka'uumi. Hayi maali ree? Mijee kiyya galatoo. Waan naa dhaka. Maal? Seenaa deemnu. Bakka.